Cerita. Lagu. Okey. Apa tu ni? Fagati ni ti. Tunggu sini ke? Boleh? Angkan nanggalle. Naannoo manaatti hin eegin jenne achumatti eegaan ture immoo erga yoomii fiigicha eegalte immoo haraasanii fiigaa jirta. Sirma saayyooti immoo qoosa akka kanatti. Maaliif fiigicha jalqaba? Maallaqa xiqqoo dhaadheetiin inni gurbattii sana baqadha miti ani. Maayina kana naaf hin galleeme. Boonaa dhagaa. Maallaqa xiqqoodhaaf jetti hiyyummaa akkasii walii qabnu sana irra diigamee baduunsa alaan baay'ee na gaddisiisa. Akkas ta'uu qabu. Siin immoo waa'ee hiriyyummaa si dhibee karaa irratti dhagaachaa fuudhee na baqsee sitti mul'atu miti. Maalumaaf amma kana fiigda taanaan gara fuulduraatti fiigicha akka eegaltullee hawaasi barbaachisu deeggaru qabna. Amma haa ta'u hin deemna. Kan kee immoo yeroo hundumaa qoosadha. Haa ta'u hin deemna.
Gaafa baradhee fixee maal goota? Gaafa baradhee fixee maal wayyaa konkolaataa Range Rover karameellaa abbaa mukaa Isuyyuu si waliin naasu. Ati miti baradhuuti nama guddaa ta'e malee waan fedhe keessa godha. Tole? Hawwii armee fi abbaan biyyan itti salphatu malee yoomiyyuu nuti nama guddaa ta'uu keenya otoo hawwaniiti nu biraa dhabamu. Ade ati nama guddaa ta'e malee waan fedhe keessa godha. Tole? Siin jaalladha. Galatamaadha kun. Kee rafi. Booda immoo waan itti baachuu hin danda'u. Rafu. Kee rafi. Rafu. Yakkatina baattuun malee rafee miti. Awiko. Awi. Agam malen kane awi. Awi. Gadu awi. Anan negera. Ulan kufera tenas. Nyatu? Oleh keso. Garu kajal. Garu awi. Atam yomiti sena abba farmina tunundu. Amma yomitana sena sani usonna ginjrada. Albar yaron duma keso ko tiga tijara. Mau harus kita Guyyaa tokko sitti deema hunda isaa jiru. Kanaaf amma hojiin nagatti gahaa jira nan deema. Ati maaf akka sabboon si dabalata? Abboon egaa lakkisi. Fayyaan qabdu Maalumaaf nama akka kee kana dhoqqee irraa toshuu nan danda'a. Mee haa ta'u maqaa keenyatti mala. akkam akkam jettee?
maal raafute maqaa korra maqaa keenatti misiin jedhe hawwi waan as dhiisutti fakkaataa reeka kanatti Wanani sitti wachuu barbaadu tokko jira. Tokko akka duyyummaatti, lammanni akka obbolummaatti wanta si barbaadee kan qabayyu. Baay'een si barbaadaa ture garuu amma si argachuu koofi baay'een gammade. Dhimmi isaa maal laseete? Soorii dhaggeeffadhu sittanii. Ta'ii ta'aa jiru kana beekta hunduma isaayyuu. Waan ta'aa jiru kana osoo beektu jecha hiriyyaan kee bichaas miti hiriyyaa kiyyaadhas. Garuu duraan dursa maal akka turre jaalala akkamii akka dabarsine hiriyyummaa akkamii akka dabarsine beekta ture. Ta'ii nama nu gidduutti ta'aa jiru kun immoo sirrii natti fakkaachaa hin jiru. Kanaaf sittani ma dhaggeeffadhu waan tokko kanatti naa gochuu qabdu. Akka obbolummaatti akka hiriyyummaatti kana sitti madhu waa tokko kana bichaa na gargaara. Maallaqan irraa qabu rooba irraa osoo ta'ii tokko keessa hin galiin osoo haasawaa biraa keessa hin galiin osoo yaada biraa keessa hin galiin aniif roobaan maallaqa kana akka irraa naafuutu barbaada. Dhageesse kanaaf kana bichaan dubbadha. Wanta biraas hin dubbadhu kanaaf xumureera. Nagaatti ishii. Ay maallaqa fira cimaadha diina cimaadha.
Hello? Way. Nagaa galata waaqa. Amamo. Yaa ta'u tole. Amma hojiidhaan nama mana gatiteef ani duuban deebi'a darbi. Tole. Ciao. Roba. Maaloo dhahiini. Daraaraa birraa fakkaata obbo. Ililliin jetture. Kottu hin deemna kottu. Ililli birraa. Ililli maa akka sariifattaati? Ariifachuun mirga kooti. Amma lafa kaayoo koo ga'utti yoomiyyuu dhaabatu. Sii galee? Haadha kaayyoo. Haadha kaayyoo. Maalan godhaa miti. Maallaqa kana soolliiti. Hiriyyummaan baddeen deebitu.
Yeroobsan qarshii boonaa irraa fuudhee maaf hin deebistuuf? Ati akkamitti akkas jettaa? Otooruma beektu waan hunda maanatti murteessaa. Inni narratti biteetoo si bushaa jiru kun eessaa akka dhufe beektaa? Akkas miti roobsan. Sababa kanaaf maallaqa xiqqoo finnee akkatti daandiirra deemnee todee galuu dhabnaa. Akkas ta'uu hin qabu ture. Hirjummaa nuti qabnu kun sababa kanaaf bada. Boonaan hiriyaa kokkotee nan beekan. Garuu isaa fideetii ilaaluuf jettaan otooruma beektuuti. Hiriyummaa isaa ta'ee immoo of ajjeesuun qabaareen qarshii isaa tochitti hafamane. Rooba! Rooba! Qajeelaa ko arras waa'ee abbaa fi harmee natti himtu. Tole sittanii garuu eessaa akka jalqabee sitti immoo hin beeku. Abbaan keenya nama baay'ee gaarii ture. Gaarummaa abbaas maal jedhee akka sitti immoo hin beeku. Al tokko tokko immoo gaarii lafarra hin turu jedhu mitiidhe. Keessumaa gaarummaa abbaa maal jedhee akka sitti immoo hin beeku. Abbaan nama baay'ee gaarii ture. Nama hiyyeessota gargaaru, nama rakkateef kan garaa laafu. Namni mana keenya dhufanii ani xiqqoo ta'een yoo bishaan kadhatan aannan kennaafiti. Garuu baay'ee nan gadda. Guyyaa ayyaanaa tokko ture. Namootuma nagaa wajjin jiraatantu waamicha waamanii nyaata isaan keessa summii jira. Summii kennaniifi. Innis achi galee qabamee dhukkubsate. Hospitaalatti yeroo hedduu yaalamaa ture. Maal godha garuu? Sanarraa hafuu hin dandeenye innis hin deemu. Baay'een gaddaa ture. Ana garuu kan natti hin qajeelu. Maaliif garuu? Maaliif akkas gochuu danda'an? Namni maaliif nama gaariidhaaf hin tolu? Dhiisii hawwu. Lafa kanarratti gaarii hojjettee kan siif tolu bu'aa gaarummaa kee kan sii kaffalu waaqa malee hin jiru. Inni iyyuu hafu. Harmeen keenya unuuf jettee rakkina hedduu agartee eeggasiiti. Hiyyuma hedduus agartee rakkina hedduus agartee nu guddisaa turte. Harmeen keenyas nama gaarii turte. Nu guddisuuf dararama meeqa argite? Baay'een gadda. Harmeen keenyas nuuf jettee waa meeqa taatee ija nama meeqa ilaaltee nu guddisuuf waan ishiin hin taane jiru. Hawwiyyatti xiqqoodha sana hin beektu seenaa sana. Ishiinis haga dandeessu nutti dhamaate nu biraa deemte. Dhibee hamaatiin qabamte. Hawwi. Hin gaddina hawwi. Inni darbe kun seenaadha. Har'a kun nuti jira. Harmee fi abbaan nuu nama ta'uu keenya guddachuu keenya kan hawwaa turan. Atis barattee lafa kaayyoo kee ga'uu irratti hojjedhu. Hin gaddina hawwi. Namarraa yoo biyyuu waan gaarii dhiigiin gaarii hojjette. Dhagaa'uuf natti ulfaataan barqajeela. Ani bari umurii koo kana guutuu otoo kan seenaa kana hin dhaga'in jiraachuun koo ani akkamitti akka namaan hin beeku. Dhiifama hawwi. Umaa siifin godhu jireenya kee jeeqa jedhee si dhoskaa ture. Ati garuu har'a dirqama natti ta'ee siif hime.
Ati garuu dhafa abbaa taatee na guddiste. Maal jedhee akkasii galateeffatu hin beeku. Maamite kan gara fuulduraatti si baadhu. Bakka eenyumaa si shubbu. Tole. Awiko, egaa har'a dhiifama naa godhi. Har'a si bukkeen jiru gatii ta'eef jabeessii ofii gimmatole yeroo dhangaliitii barii kee cufadhu. Yoo na danda'ame dhufuu yaala. Garuu hagan dhufu na hin fakkaanne. Eessa deemuuf garuu? Hagan deemu na fakkaanne hojiidhaaf hin deema. Irraa kee naqannaa ta'e. Tole of eeggadhu. Garuu qajeela. Harmeef abbaan osoo jiraatan akkas kophaa mul'atti.
Awi. Wayo Wiko mano malta cercate Wiko. Wiko.
Qajeela. Bona. Bona maaltu ta'aa jira natti himtu? Guyyaa ati deemte sana sababni du'a obboleettii kee Bona!
yaa Rabbii. Anis qixxee mana madubeeti mormii koo. Abbaa fi harmee wanta anaaf si walitti dhiisanii deemanii. Atillee abbaa fi harmee bira deemti. Ani garuu eenyu faana jiraadhu? Lakkee hunda guutuutti. Mee eenyu faana jiraadhu? Hawwii qophaa gootu.